gama hojii keetiitti gaafa deebinu. Ati daldalaa akka taate, hojii daldalaa keessatti bobbaate akka jirtu odeeffannoon qaba. Kana duras gaafa barachaa turte tarii hojii daldala xiqqoorraa kan itti jalqabde waan jiru odeeffannoon qabu. Akkam ture maalirraa jalqabde amma immoo sadarkaa kamirra jirta? Hojii aartii cinaatti maal hojjechaa jirta? An akkan sitti mi'a aartiitti akka carraan fiisiin jedheera. Hojii dhaabbataa koo miti. Ani duruma biyyaa ka'ee of danda'u waan jedhu itti nama na. Maatiin keenyallee akka kana akkanuma of dandeenyu barbaadu. An ijoollummaa kootti shonkoraa nagadeera. Naaftaa jira biyya keenyatti waaniidhaan mandara kee deemteeti. Keetti waaniin qabatteeti xaasaan kan qalamiin kee dhume kun jiramini ishiisni doofta sabaa kee deemte daaddoofte kana nagadeera dinnicha nagadeera waan baay'ee hojii waan jedhamu hojjedhaan hin jedhu ittiin dabtarii keenya bitanna gaafa manni barumsaa dhufa ijoolleen kaan boboosu waan hin bo'uun jiru ni bira uffata gaarii ta'eesaa. Kophee gaarii ta'eessaa daftarii gaarii ta'eessaa boorsaa keenya qabannee mana barumsaa dhanna. Agartee waa'een hojii yeroo sanaa kaasina keessatti guddate waa'een of danda'u. Akka caarraa ta'e barumsa koo ergan xumuree waaqayyoon gargaare biyya kana dhufe yuunivarsiitii Finfinneetti digirii koo jalqabaa kanan baradhe jalqaba sitti kaasaa oliira. Akkan barumsa koo baradhe xumureen magaalaa Finfinnee keessaa ba'uun barbaanne. Waan baay'ee waan an yaaduuf astaa'e muuziqaa barachuun barbaada ture muuziqaa san sila dhiise. Utuma yaadu akka carraa ta'ee iddoo lamaan sadan tokko interviwuu godhan an yuunivarsiitii Finfinnee damee koomersiitti hin baradhe. Gaafa hin baradhu xumuru kana iddoo baay'ee interviwuu waamanii inni ituu jiru kanaan biiroon Oromiyaa beeksisa baasee dorgomne boorana kana nagaa ixaan. Anaa taa'ee. Kun amma boorana naqaamu waan naa hojjetee inni baqata nan biyya Finfinneeti jedha. Finfinnee baay'een jaalladha as keessa jiraachuu waan ta'eef. Sana booda gaafa boorana naga'u namni wayii nama barbaada naan jedhan dhaqeetti interviwuu godhii hojjetaa herreegaa gaafa naan jedhanii nan deema. Gaafa naqu akkasii dippiloomaan barbaade naan jedhe miindaa koo sodaatee natti fakkaata. Odaa an akkas akkasiin jedhee afixachiin fixeen jedhee rakkoon qabu atumtoo jedhu miindaa kana see kaffaladhanii miindaa koo jalqabaa birri kuma tokkoof dhibba afurii qacarame kun kan ta'u waggaa shan dura. Kuma tokkoof dhibba afur guyyaa 15 gidduutti an fixe gara boolee kana ture hojiini. Ani yeroo baradhu guyyaa ji'a tokko gidduutti waan biyya kana jijjiiru natti fakkaata. Yeroo yuunivarsiitii jirtu egaa beektamni kee paawuriin kee natti fakkaata. Na dhukkubuu jalqabeera. Maa akkamiin godhachuun jalqabe? Akkamittan jiraadhachuun jalqabe? Waan baay'ee yaada duruma yeroo yuunivarsiitii jiru hiriyoota koo maalan jedha ani hin qacaramu jedha. Bu'aati immoo naan jedhu yaaduutti hin ka'e. Bakka inni itti qacarame sun bakka bizinesii ture. Bizineesii hojjetu jarri baay'ee cimoota maatii cimoo turanii isaanirraa waanta tokko tokko argachuun jalqabe garuu yaadii koo achi hin jiru ani bakkee hin jira. Magaalaa Finfinnee kana keettis waan an baradhee biyyas bareera mana sana waggaa lama hojjedhe utuun achi taa'uun laayisensii daldalaa. Gaafa naqee laayisensii baafadhu birri 1500 qofaata akkaawuntii koo irra jira. Amma gaadaa miindaas naa guddisanii xiqqoo fofooyyaan dhufe herrega nama garaagaraallee hojjechuun jalqabe namoota garaagaraaf hojii herregaan hojjedhan ture. Sanumaan maalan godhaa? Amma nuyitan qacarame itti fufa waan jedhu yaada. Karaan barbaada. Biyya dhadhaa naa ergaan jedhatu man dhadhaa kana maal bibbiiru nan yeroo olii gadi. Bizineesii keessa wanta ittiin hin taatuun ulfaatti hojii sitti faajjifataa maaliidha biyya galoon sirakkisaa nan jibbi hojicha. Amma taa'een keessa koo dhaggeeffadhe guyyaa tokko boqonnaa ama fudheen bahe biirooti. Keessa koo fudheen mazgaba wayii fudheen nan barreessa taa'e gara bizineesiitti dhufaan jira gaa amma jiru maas nan hojjedha siin jedheera baradheerasi. Taa'ee maalan yaada kaash rejistara waraqatiin kun jirti kan maashinii keessaa baatu. Mootummaan yeroo sana baay'ee ho'isee biyya kana keessatti hojjechaa jira. Aayidiyaa tokko naa dhufe wanti kun hin ulfaatu hojiin kun
waraqati kun baayyo jehma yaada ni no famansisi dotu do do waraqata kan yon distribute kore effective to undan do we den yaati waraqata machine sana waraqata machine sana kanagafa yaadu qarshi ne barbaachisa umna ne barbaachisa mana kreefachu nararata license baachu miti akuma kasat challenge baaye ture amma ga yero kaaye si jala fada changira ne tafakkata challenge sana kederbe license sana arka konga arka konga di business card kuma tokof di bashana tamsisen magala fin finne kana kesa mille kondemen e cafe na fa baayo rakata kana baaye fage demo de yaadu demi demi latafa machine sana jalatti nafiyo tatafade ma mari din tatafade sokka tatafade sokka gara dokumento kotte matanse magala fin finne kesa harra matanse galgala sa gara dosa dina bilbila no rakata fideleni malangis isa boda bayin niwani na gode namora kata kana omishani barbaru tike kampani to kujira na nje ni jara bulande bi anu je kasakasino je customer bayin qaba la kanjiru to kata kana na fidani na sifina na nje dai mal qab system mal mal na nje dani namo yi kakara di wajiru mana mata garsi sen na fidu jal qaba guyat kartoni ku na fidu yo tikate buri ibata ko fidda man arga kartoni to ko shera guyat kartoni ku ani wonan ge su jal qabi wansi ajaib yo calculate ko te buri gudata malan so roman jira ku magal ti tijere asina bilbilu achina bilbilu business ni bra jete be committee wanta ti yo dumtu amma de mani barbarani bayi sensitive wanta te defi fi designer wara kata san si di ba arkina me la chu ke ke sege cartoni kana chinge asinge sa asio jine na jet rojin ga fa so do majala go vati ba in declare goda payroll li gara na makuma ta koli fa no jet jeta na makuma ta koli fa payroll li jet da utu mun je don ne ze duwa man te nan ta en yadi o jeta na mashani kacari ujeta kun jode list ho tara gani na o ba ji an kacari da da mun dan dare transportation kesan nan kafala bakka sin dem tan itmo karto yito kat qarshi di dem di dem ni sin ga sa wan ji in ga maden in ge sun ufu sanu ma na tun je du business in kun gutate business in kun gutate ani nan mi dur jira ti ta yebri kuma sa di kuma la ma kuma na mi ne ego bri gutan ku jal qabe galle ta wa qayo wanan je chu barba du mai ni nan mi ta ye to ke sa sa ke fa ta amano rakin ke nya mal se yo ndu mana matte wana na asaw wan ani fa di solve go chu dan di afurat ge sin ga jumata na no fu ani so lan surri to ku bita chu so ma sa ga de ga de guya to ku kada chu ka tv yo ka daga tsafsi yo ka wa to ko gode mal je de se te dawit wa qayyo atiti ko to ku fi ge ga di go te na umte nama potential di qab nama gutu umi chu da wa qayyo nama wa o chi chu dan do non garu fu ni gar afurat ge sin jumata na no kesuma kristiano ofiko anafati tenyi yo ya ni somu kenya ko haji chudanda wa mbayo je chudanda wa mbaye gero yadu no rachrata malo je chun kaba yo malko en malko chu kaba ya fanje gafati ti ko socho to mu wa ka yo mo power ist ko da wa ka ye ti boftu njalla ti paise ko ti boftu ngargaru yo wa ka yo dugan sin je cha ati garun socho ta tati hunnan kab qarshin kabutanan wa qayyo mulata sifke mulati morita ye kibar mulati orita ago ati garu wa qayyo ratof gati wa qayyo wan ndo madanda wa qayyo ratof gati dandeti wa qayyo ratti humna wa qayyo ratti jabina wa qayyo ratti jabina saratte rugo orgo gatte mo wa qayyo gutu go dewan siumif wa yati wa qayyo na manatimiti wa yadimiti insatto tamiti akamete milko ofture waqayyo mo power istikoda kananan milkae yero singe du dandi masake senjira male fagonga yesette mo yadin garu qacara mu ragarida anan mala halan rajiru birikuma kudan kuma shan kuma ja yero no ji kana jalqabe gara kuma torba kuma saddeti yunan argadan tora yero namu oji gara gara herre gana ma fojjedi nanditi ankono jide kana woren jedi jara kana isabo data e mala yada ana kamitanin importer ntawun jedi qarshin qabo importer nagochu ndendaw kwanta la gara yalu tike wan gara gara akamitin biya china di mun ndendam china di mi koda fi dun qaba wan jedi yati namoy tagabara so gara qabata lidan te qolfadi
Malida tae sana ta wanjuru baize yoroba yinaman wanke sakiju san tartiban sala sinje yo yed waqayyo ratof gatte guduma waqayyo amanate yo sochot nangu atina mani mariati go eredit mani namati dugan sinje da mafset setan isa kisan fayram te morale ke kashakash akam gota isan natta achin natta itin gadita inaman oromo ta e nama importerate inaman nan abinaw Asan nak ya cina kes nak kuasi san nak kuasi san nak sanan ni aku masa takkan tadi teh biar China di ni rujuk kebab sih cula. Aku cara teh iron biar sana di mu drama ni bukan laser raya. Malaya ada drama, waman keselit keseliti. Kalau ni ko anbuai santi bayar biar drama santi biar kujat tiwod. Erkat arti bod, wam agariu nama aku hotel mental satisfaction erkat afur kem bokota. Kalau biasa ada ni marit, an biya kan aku sakas di muncada proses god changer. Mie kami tu direct ni aku diingerin, ini oge sawan def. Direct ni aku di, aku sakas di, sana aku di, kan aku di wanjer nak timu yali. Productionnya setuju makana tu je cuma kamu cuma kat ebeta. Kawan biasa naraku, nama beku, biya beku. Akasat ergan ojipo tumur ebo da nama video na orang barbar tiki China woi toko foto kasa foreigner ota nama perubani orang mati sini sign communicate mall goni bobo bobo kam mati cetol ikat kamera nanti cuma tu kan jero wamba yerga jenne oliga lebo da ni erga tay deh yari itin jadi Vini ni tegar si sarka kono rafda. Okey lah nanjir. Okey lah itu jari. Okey cuvi. Sana cuma asal ni wada. Kacchi ni gua tachi arga tu itu fingolif. Yoni filmi ayat tinjir ni nanti mien sudan dah. Nami cisa gas mara muiang kau. Okey istimewi. Kalau cari lihat uma. I want to tan magala saya keron suci gua want to toko toko. Yo nahorabe agar te Kredit aja gue tiwan tadi. Sadar kasih kirim kan hati call buat. Humna kawan mana mici kuni ya. Kalau biasa nami China deh mi filmi horror gue. Tenang je cunda dok. Kasih budal. Anggaru cara akan tifa ya demi mana nujud doan jadu ya aja. Amma makan kredit aja gue di situ mau nanda. Nami bayin you kasih kapsi fatih. Nama bayin nama baru file raya hati China dok gue rata temu soba. Nasakal tangan. Banyak betul lah, karena si wanting dan dam nengju. Wanting dan dam nengju. Wah, kayu juan tu dum dan dam. Kayu cing, asa Kristen, asa kau faham mumi, oji dan tau terajarata, socho serajarata. Wah, kayu nama nanti, socho serajarata. Kenapa socho tu power istu gua dah wah kayu. Jese mau wah kayu vinden dam nanti masa hati di demi for oji kau faham, ojiing kabutanan aman tin oji malah maru dan dua lah asa kali nua kayu. Tak. Sami mula tan kami mal tar engkau galak galak mula tu soldai ke terbina kofam itu ini wa kayu nak galak tu garis anis namu tak kenyang formata bayi kena mula ti garu mula asanun tini wa kayu kefan mula tu oji mula tu bija kena jijiru mula tu sabak kena jijiru mula tu mati kena jijiru tu mula tu